Abboommisa beekta. Hin ejjin, hin ajjeesin, hin hatin, sobaan namarratti dhugaan bahin. Abbaa keef haadha keef ulfina kenni jedhe. Namichi immoo kana hundumaa ijoollummaa kootii jalqabee raawwadheera jedhe. Yesuus yommuu kana dhagaye namichaan ammallee wanti gochuun si hafe tokko jira. Waan qabdu hundumaa gurgurii warra deegaadhaaf siri. Waaqarratti badhaadhummaa hin qabaatta. Erga hirtee booddee immoo kottu ana duukaa bu'i jedhe. Namichi garuu yommuu kana dhagaye baay'ee sooressa waan tureefi baay'isee gadde. Yesuus gadde namichaa yommuu hubate warra qabiyyeedhaa fi yookiin warra sooressaa jechuu isaati mootummaa Waaqayyootti galuun attam rakkisaadha. Sooressi tokko mootummaa Waaqayyootti galuurraa gaalli qawwaan ilmoo keessa ba'uutu salphata jedhe. Warri kana dhaga'an immoo egaa eenyutu fayyuu danda'aree jennaan inni immoo namaaf kan hin danda'amne Waaqayyoof hin danda'amaa jedhee deebiseef. Phexros yommus kunoo nuyi qe'ee keenya dhiifnee si duukaa buuneerraa jedhe. Yesuus immoo dhugumaanii isinittan himaa namni hundinuu mana, haadha manaa yookiis obboloota yookiis abbaa fi haadha yookiis ijoollee sababii mootummaa Waaqayyoof jedhee dhiise bara jireenya isaa dachaa baay'ee caalchisee ni argata. Bara dhufutti immoo jireenya bara baraatti hin galaa isaaniin jedhee ameen. Bateera arras immoo nutti dubbata karaa addaa galanni isaaf haa ta'u. Waaqayyoo akkaataa itti nutti dubbatu qaba. Kanaaf Waaqayyoon guddaa galateeffannaa. Mata duree sagalee kanaatii fi mata dureen ani sagalee kanaaf kenne abdiin jira kan jedhu. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Ameen. Abdiin jira. Namoonni abdii kutattan yoo jiraattan abdii kutattanii guyyaa dhumaarraa kan jettan yoo jiraattan kallattii adda addaatiin abdii warri kutanne yoo jiraanne har'as keessa yoo jiraanne kallattii adda addaatiin jireenyi kan nuti dukkanaa yeroo jiran garatti deemnu warri dhabne yoo jiraanne abdiin jiraayi warri jettan yoo jiraattan har'a ganama kanaa maqaa abbaa kan ilmaa kan hafuura qulqulluu Waaqayyo tokkichaan sagalee Waaqayyoo waan isa itti amannu kanarraa waan nutti dubbatuu fi abdiin jira jedhee laf sagalee Waaqayyoo fata. Maqaa Waaqayyoo ulfaatu. Sooressi kuni dargaggeessi sooressa ta'e kuni sooressichi kun abbaan qabeenyaa kun qabeenyi waan hundumaaf nama guuteefi yeroo sagalee kana dubbista waan hundumaanii qabeenya nama guuttate innaa qabeenya waan hundumaan nama guuttate isa duwwaa miti isin dhiba. Bara kana keessa immoo baay'ee rakkisaa wanti ta'e hin hatiin, hin ajjeesin, hin ejjin isaan kana hunda sagaloota kana fakkaatan abboommii Waaqayyoo nama eegedha kan nama dhibu. Argitanii namichi abbaa qabeenyaa duwwaa miti. Nama Waaqayyootis. Namichi nama Waaqayyootis. Haadha isaaf abbaa isaaf nama kabaja kennu. Nama meeqatu warra kabaja kennaa? Haadha isaaf hin hatiin, hin ejjin, haadha keef abbaa keef ulfina kennu. Waan baay'eetu as keessa jira. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoostu gaafata.
sobaan namarratti dhugaan bahin abbaa kee faana kee fulfil nama kana hundaa mana waaqayyoo keessa jiraatee nama eege. Har'a naannoo kanarratti hiriyee kan jiru namni baay'een namoonni waaqayyoo achi keessa guutanii jiru, as keessa guutanii jiru. Kan namicha abbaan qabeenyaa kun hin eege hir'ina baay'een naannoo keenyarra jira. Kanaafuu inni namichi kun abbaa qabeenyaa qofa osoo hin taane nama dubbii waaqayyoo eegaa ture. Kana bara ijoollummaa kootii kaasee eegaan ture. Kana booda garuu namichi kun ammayyuu keessi isaa waa barbaada. Kana malee abbaa qabeenyaa isa guddaadha. Nama waaqayyoo mana waaqayyoo keessatti guddate nama qoomii waaqayyoo eeguudha. Garuu ba'aa qaba keessi isaa, gaaffii qaba keessi isaa, jireenyi isaa gaaffii qaba. Ilaala qabeenya ammoo qabeenya qabaannee waan hunduu deebi'an itti fakkaata. Konkolaataa yoo bitanne, mana bareedaa yoo ijaarranne, bultii gaarii yoo dhaabbanne, hiriyaa gaarii yoo qabaanne, hojii gaarii yoo arganne, deebiin hundinuu waan deebi'u nutti fakkaata. Yoo tajaajille, waldaa yoo dhufne, isa kaanis kaasaa dubbadhaa. Kana kana yoo goone gaaffii keenya waan deebi'u. Namichi kun kana hundaa bareeda. Kana hundaa qaba. Garuu ammayyuu keessi isaa namni alaan isa dhaalu nama gaaffii qabu hin fakkaatu. Maaliif nama waaqayyooti. Mana waaqayyoo keessatti hin deddeebi'u. Namni duubaan isa ilaalu rakkoo dinagdee qaba waan itti hin fakkaatu. Deebisu inni namichi kun በትልቅ ጥያቄ በከባድ ጥያቄ gaaffii ulfaataa deddeebi'a. Eegisan jireenyi namaa dhokataadha. Keessa namaa kan beeku waaqayyo qofadha. Maal jedha sagalichi gurguddoota warra Yihuudaa keessaa gurguddaa nama guddaa Yihuudaatu gaaffii guddaa qaba. Gaaffiin deebi'atu keessisaa jira. Gaaffii guddaa namni guddaan gaaffii qaba. Namni jireenyi guuteef gaaffii qaba. Namni iddoo gaarii tokkorra jiru gaaffii qaba. Abbaan qabeenyaa investariin tokko gaaffii qaba. Namni hojii guddaa hojjetu abbaan taayitaa gaaffii qaba. Namni waaqayyo mana waaqayyo dhufu gaaffii qaba. Ani sirriitti namichi kun gaaffii qaba. Waan keessaa tokko qaba. Gaaf tokko nama gaaffii kana deebisuu danda'utu itti dhufe. Nama inni gaafatutu nama kabajamaa tokkotu nama guddaa tokkotu itti dhufe. Nama isaa ol ta'etu itti dhufe. Gaaffii sanaaf deebii kan kennu maqaa gooftaa Yesuus Kiristoos ilma Naazreetichaati. Gaaffii keenyaaf deebii kan kennuu danda'u namni guddaan adda nutti haa dhufu. Ameen. Karaa sagalee kanaan waa argatu. Ameen. Nama keessi isaa gaaffii guddaa qaba. Innis Yesuus Kiristoos galanni waaqayyoo haa ta'u. Ameen. Akka jedhe gaafa Yesuus dhufu garaa isaa banate. Har'a Yesuus Kiristoos isa nu argachuuf jedhuuf sammuun keenyaaf garaan keenya haa banamu. Sagaleen Yesuus Kiristoos har'as Yesuus dhufaa jira. Karaa kamiin dhufaa? Har'as Yesuus deemaa jira. Karaa kamiin deemaa jira? Karaa sagalee kanaati galanni waaqayyoo haa ta'u. Kanaaf isa karaa sagalee kanaa dhufu Yesuus Kiristoos kan sooricha argate, kan nama kana argate har'a anaaf siinaa argatu. Yommuu Yesuus dhufu
Gaaffii gadabaaf. Nama biraatti ciitiisaa nama hiraateen fakkaatu. Nama guddaadha kan. Namni ciitii itti rabutu dhufeera. Nama dhoksaa ofiitti batantu dhufeera. Har'as jira namichi. Yesus Kiristoos nama Naazreetichaa galanni Waaqayyoof haa ta'u. Ameen. Dargaggoota, obboloota, abboota, obbolootota, maanguddoonni, namoonni as keessa jiraatan baay'een isaa dargaggoota. Namni gaaffii kee argu Yesus. Ameen. Karaa sagalee kanaa dhufeera galanni isaaf haa ta'u. Ameen. Haleluuyaa. Gaaffii hundaa hundatti himatan. Gaafa qaba Yesus. Gaaffii hojii dhabuu baattanii kana jirtan. Gaaffii bultii qabanne kana jiru. Gaaffii dhaqamaa baanne kana jiru. Abdiin jira. Haleluuyaa. Ameen. Yesus tu dhufe. An gaaffii qaba. Gaaffii guddaan qaba jedhan. Gaaffii cimaan qaba. Maaliin? Jireenya bara argachuudhaaf maal gochuu qaba? Namni gaaffii qaba ነው እንጂ gaaffii qaba. ጥያቄ አለኝ ውስጤን በልቶ የጨረሰ እንደ ነቀርሳ የሆነብኝ በዘመናት ሁሉ መልስ ያላገኘ ደቢ ከነገነ gaaffii qaba. አትድዋ ደብሱ ከነሱ gaaffii qaba. Siduwatu deebisu danda'a waan koo kana nama biraa miti. Yihudoota keessatti nama guddaadha. Yihudoota keessatti nama beekamaadha. Gaaffii qaba. Firri keenya gaaffii keenya deebisuu kan danda'u. Obboleessi kee gaaffii kee deebisuu kan danda'u. Obboleettiin kee gaaffii kee deebisuu kan danda'u. Hojii argatte gaaffii kee deebisuu kan danda'u. Bizinesiin kee gaaffii kee deebisuu kan danda'u. Mana kimi dhaqxee abbaan qorichaa gaaffii kee deebisuu kan danda'u. Jaarsi meeqa taa'ee bultii keetiin gaaffii kee deebisuu kan danda'u. Kan namichaaf dhufe Yesuus har'aas jira. Haleluuyaa. Ameen. Hojii barbaacha olii gadi fiigdee yeroo dheeraadhaaf soomaaf kadhannaadhaan kan dhaabatti gaaffii kee namni deebisuu kan danda'u. Tajaajila keetti guddachuudhaaf barbaaddee dibata qabaachuu barbaaddee gaaffii kee deebii kan dhabe. Har'a namicha sooressu kan nama guddaa sanaaf dhoksaa jireenya isaatii fi gaaffii deebisuudhaaf namicha kan argate har'a inni Waaqayyo inni hundumaa danda'u gooftaan keenya Yesuus Kiristoos har'aas jira. Haleluuyaa. Garaa keenya isatti agarsiifnu. Madaa keenya laallee Yesuusitti agarsiifnu. Haleluuyaa. Maaltu keessa nama arga Yesuus malee? ድብቅ የሆነውን ስውር የሆነውን ጥያቄ የሚመልስ ቀቤኛ ሁንዱማረ ደርቤ ከንጋፊ ነማ ደብሱ ኦከታ ነማ ነምቺ ዘካኒ ነመኑ ሶረሰካ ነምቺ ዘካኒ ነመኑ ሴረ ዋቀዮ ኤረጋ ሸንካን የሮ ሸነመጀፍቱ ኢሸንካን የሮ ሶብዱ ኢሸንካን መርቴ ዱጋረ ወንዳን ቶቶ ደደቢቱቲ ዱጋነ ዱጋ ሶባን ነመረቲ ዱጋ የሮ ሸንባቱ ኢሸንካን የሮ ሀቱ ኢሸንካን የሮ ጉቦ ሰሳብቱ ኢሸንካን የሮ ነማጀፍቱ utu walgaraitu mana qulqullummaatu adeemtuutti isheen kaan yeroo ejjitu isheen kaan yeroo obboleessi ishee ejjeeftu yakka odeessitu yerootti nama gurguraa ooltu namichi abbaan qabeenyaa kuni intalladha ishee yeroo dhagaan ooftu ilma abbaasaa uleedhaan yeroo ari'u obboleessa irratti yeroo ka'u isheen kaan sobaa yommuu deddeebitu garuu namichi abbaan qabeenyaa kuni qabeenya qaba. Mana Waaqayyoo keessatti qulqullummaan jiraateera. Jaalala Waaqayyootiin jiraateera. Eewutu isatti dubbata ija qabaata waan hundumaan qabeenya qabaa sooressa surraa qaba. Mana Waaqayyoo keessatti seera eegeera mana qulqullummaa hin deema. Bakka isaa eeggateera. Eewutu dubbata har'a garuu nama sirrii gara isaa dhufe nama dhoksaa keessa isaa beekutu keessa isaa itti dhufe innis Yesuus ilma Waaqayyooti.
Arragaafi keenya keessa keenya kan argu Yesuus. Fiigicha keenya kan argu Yesuus. Hibboo keenya kan argu Yesuus. Har'a gidduu keenya jira. Haleluuyaa. Dhoksaa namatti hin himanne. Dhoksaa eenyuun hin gaafanne gaafate namichi. Har'a laphee keenya bannee gaaffii qabnu. Ifam Yesuus Kiristoosin agafan. As jira Yesuus. Haleluuyaa. Karaa sagalee isaa as jira. Maqaan Waaqayyoo eebbifamu. Yaa barsiisaa gaaffii qabani. Namni naan deebifne hibboo qabani. Ani namni duubaan alaaleetu qabeenya koo laala malee jiru. Ani waan nama dubbachaa jiru kun akka jirutti asirratti zarzaramee xaafamee xaafamu baatuyyuu isa kana matoo bamatu yookiin immoo harka keessaa bakki harka dhibba ibsa. Ani gaaffii qaba. Gaaffii guddaatu jira. Gaaffichi maal beektus maal jireenya bara baraati. Gaaffii jireenya bara baraati. Eenyu nama deebisa kan abbaa sanaa hiikuu danda'u abbaa sana deebisuu danda'u. Gaaffii maalii qabattee jirtu? Dhagaa fakkaatee keessa keenya kan jiru. Abbaa keenyatti kan hin himanne, haadha keenyatti kan hin himanne, obboleessa keenyatti kan hin himanne, obboleettii keenyatti kan hin himanne, tajaajilaatti kan hin himanne. Namni kamiyyuu nu deebisuu kan danda'e. Gaaffii jireenyaa baadhannee deemnu kamidha ijoollee? Dargaggoota, obboloota, obboloottan, tajaajiltoota warri taatan bakka garaa garaa kan jirtan. Gaaffii kamidha maal qabattee jirta? Abdiin jira. Haleluuyaa. Inni namicha argate Yesuus har'a nu argata. Inni Yesuus namicha wajjin dubbate har'a nu wajjin dubbata. Haleluuyaa. Dubbachaa jira. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Hibboo namni hunduu hibboo qaba. Hibboo isaa taddadda malee. Sadarkaa isaa taddadda malee hibboon kee maaliin? Dargaggeessaa dargaggeessi dhaggeeffadhu sirriitti. Yesuus duwwaadha. Gaaffii eenyuyyuu hin deebifne kan deebisu. Obboloota tokko sirriitti dhaggeeffadhaa. Fayyinni kan dhufu dubbii Waaqayyoo qofa. Sagaleen koo Waaqarraa yeroo gadi buute akka bokkaan yeroo roobu waan goon hojjetiin hin deebine sagaleen koos akkasuma hojjeta. Har'a sagalee Waaqayyoo jireenya keenya irratti waa hojjeta. Ameen. Jireenya kee irratti waa hojjeta. Hibboo kee irratti waa hojjeta. Gaaffii kee irratti waa hojjeta. Inni gaaffii keessan Yesuusitti agarsiisa. Daqiiqaa tokko isinii fakkeenya. Namni gaaffii qabdanii harka baasaa miti. Yesuusitti harka garaa keessaa ol qabaame. Namni gaaffii lama sadiis qabattan daqiiqaa tokko isinii kenna. Daqiiqaa tokko isinii kenna. Itti geessa. Gaaffii sun yommuu kana gooftaan keenya Yesuus Kiristoos akka jedhe egaa jedheen waan egaa jedheen gooftaa Yesuus gaaffii tokko egaa jedhe gaaffii na gaafatteetta ati illee guutuudha itti jirtaan garuu jedheen sagalee dubbii Waaqayyoo irraanii isinii dubbisaa lakkoofsa 22 hanga 25 akka jedha dhaggeeffadhaa. Namichi itti dubbatee Yesuusis itti fufe akka jedheen Yesuus yommuu kana dhaga'e namichaan ammallee wanti gochuun si hafe tokko jira. Waan qabdu hundumaa gurguri warra deegaadhaafis hiri Waaqa irratti badhaadhuma hin qabaatta. Erga hirtee booddee immoo kottu ani duukaa bu'i jedhe. Namichi garuu yommuu kana dhaga'ee baay'ee sooressa waan tureefi baay'ee gadde. Argitanii? Ni lammaffaa
dura Yesuus Kiristoos yeroonni gaaffii kaaseefi akka inni isatti of kennu barbaade. Gaaffii qaba namichi. Yesuus isatti of kennee ajajamee dadhabbii isaa akkasatti kennatu barbaade gooftaan Yesuus. Yesuus Kiristoos dadhabbii namatti hin fedhu. Waan ati hin dandeenye sirraan barbaadu. Waan ani hin dandeenye narraan barbaadu. Garuu maal godhaa? Akkuma waan hundaa kennaan gara isaatti nannu barbaada. Kana barbaade namicharraa. Namichi kuni itti fufee gooftaa Yesuus akka jedhee dubbate. Qabeenya kee gurguriitii warra deegaadhaa hiriyyadeen. Yommuu kana namichi fuuli isaan gurraacha'e. Lallaba Yesuusiin filatama. Akka namoonni bara kana keessa akkuma namoonni Waaqayyoo maallatti dubbataa otoo hin taane ta'aniitu abalumaan lallabaa. የኢዲቶሪያል ስራ ይሰራል። ዋኑ ጋር ይፉደነ ዋኑ ጋር ለዲሱራ namni baay'een bara kana hojii editorial yookiin immoo hojii gulaalu hojii waan namni dubbatu asirratti dhaquu dhufne waa garaa dhaquu dhufne waan namni dubbatu amma waan inni sirriitti dubbatu kun asirraa jechuudha. Namni kamiyyuu as dhufee dubbatu Waaqayyo karaa ibseef gala nama hundaaf karaa adda addaa gala. Eenyuyyuu asaa dhaabatu fedha Waaqayyo malee gaafatis dhuftee lallabdu gaafa faarfattu Waaqayyo dubbatu. Garuu karaa adda addaa nama adda addaatti fayyadamu. Namichi kuni dubbii Yesuus Kiristoosiin gulaaluutti gale. Haa ta'us Paawulo rakkoo guddaa gulaaluu jalqabe. Gaaffii gaafatee galeetti kan Yesuus isatti immoo maangochuu jalqabe gulaaluu jalqabe. Kan Yesuus Kiristoos nutti dubbatu dhaggeeffachuu. Asitti nutti dubbatu. Waaqayyo mee karaa lallabaa nutti dubbata, karaa ergaa nutti dubbata, karaa hiriyaa keenyaa nutti dubbata, biirootti nutti dubbata, gabaatti nutti dubbata, karaatti nutti dubbata. Iddoo hundumaa waldaadha kan isin dhibu nama Waaqayyoon dhaggeeffatuu fi bakki hundi waldaadha. Iddoon kun iddootti tokkummaadhaan Waaqayyoon dhaggeeffannu, waaqeffannu, galateeffannu malee Waaqayyo iddoo hundumaatti dubbata. Namichi kun ilaalaa gaafa Yesuus Kiristoos isatti dubbatu fuulli isaa hin gurraacha. Namoonni tokko bara dhumaa irrattidha waan isaaniif ta'u akka lallaban dhaga'uu barbaadu. Kun sagalee Waaqoo keessatti dubbatame. Yeroo tokko amalli akkasii kun nu keessaa ka'a. Namichi kun nama hibboo guddaa qabudha. Sirriitti dhaggeeffadhaa mul'atu. Hibboo guddaa nama qabu. Garuu gaafa sagalee Waaqayyoo dhufu gulaaluu jalqaba. Nama guddaa fuuldura jira, nama hiika isaaf kennu fuuldura jira garuu waan si hafee jira jedheen waan nu hafee jira. Waan si hafee jira, waan anaan hafee jira. Nama hundumaa waan hafee jira. Namni guutuun as keessa jiru haa tajaajilu, haa hojjetu, haa kadhatu, waldaa dhufu hundumti keenya hir'ina mataa keenya qaba. Waaqayyo hir'ina sana wajjin nu simate. Nu jaallata. Mucaa keenya akka nama cubbamaa tokkotti ijoollee keenya furriima ishee wajjin walitti qabannee ilaallan. Gaafa isheen alatti immoo beektu ijoolleen daa'imni keessumatti haadholii nama irratti si wanni taati waan hundaa baay'ee jira. Ichaa ishee sana hundaa waan hundi keenya sana ishee dabaluu jechuudha. Argita process ይቀጥላል ቁጥጥሩ ኢሹማ ወጅን ጋራራት ጋራባት ኢሹማ ወጅ ኢየሱስ ጃነ ሁንዱማ ወጅን ይጥነ ከኛ ነጅ ነብጭ ጉን ዋከፈ ጆ ዋፌራ ኢየሱስ ነፍስ አናፍስ ብራ ከመርባዱ ዋፌራ በ አንድ ጉቱ ነስጂ ናማዳ ደባን መጩበማ ናማይ ቢና ቀቡቶስ ጉቴ ዲራ nama Yesuus nu hojjechuu barbaadu tos keessa jira. Isa lallabus guutuu ta'uu isaan eeginaas. Waa isaaf. Nummis waa isaanaaf. Jaarsolii waldaa waa isaanaaf. Anaa waaf. Siin waa tafa. Waa nu hafa jiru.
Waasiya feera Yesuus. Waasiya feera. Waasiya feera. Waan ofii. Yesuus beektu si gaaffii isaa tokko maal gochuu deema beektu? Gaaffii isaa deebisuuf waasiya feera bee. Maalin achitti galu. Isi galu. Maal isaa tuqe beektu si isaan ni jaallatu dhaqee jiru. Narjii isaa tuqe. Har'a Yesuus Kiristoos anaaf siif deebii kennuufi kan isaa Yesuusii ol kan jaallanne waan keenya keessa keenya qabatee jiru. Har'a maqaa Yesuus Kiristoosiin sagalee kanaan hin ta'u. Maqaa Yesuus Kiristoosiin narjiin sun hanaafatu nu keessatti. Hibboo sana bira Yesuus dhaquudhaafi waa tuqe. Waa tuqaadha. Maalidha? Jireenya hafuuraa keenyatti akkan guddannu. Yesuus nama guutuu barbaadanitti isatu nama guuta hojjete. Inni batteen isaa. Harka keenya gara namichi akkuma isatti matee garaasaa jaalasaa Yesuus tokko kennateera ta'e hojjechuu kan saba gooftaa. Waaqa nu dubbisuu qabu. Waaqa nu hojjetu. Waaqa nu geessifatu qabna. Galanni sabata. Hinnu keefinni batiin gara Yesuus toltu malee innu hojjeta gara hafuura isaa. Innu nu gargaara, innu nu ijaara, innu nu hojjeta maqaan isaa ulfaatu. Hin tuqe Yesuus argetu. Rakkinna sirratti galu. Kana manatti dubbate. Dhaqeetiita. Namichi kun dubbii Yesuusiin nama godhaa. Of tuulummaan isaa keessa gala. Argitanii karaa qabeenya isaas kan itti galee ta'uu danda'a. Karaa beekumsa isaas kan itti galee ta'uu danda'a. Mana Waaqayyoo nan dhufaneetu of tuulummaan itti galuu danda'a. Yesuus dhageetu lakkee abbee waan si qabu waan si eeggatti isa kana deebii kennan deebisa. Isa kana sirreessire. Nan dadhabeetoo Yesuusitti kennateewu. Jennaan yeroo Yesuus kana deddeebitti fuulli isaa gurraacheffateetu deeme. Waaqayyo kana nu haa oolchu. Namni baay'een keenya har'a Waaqayyo wajjin jireenyi keenya akka hin guddanne. Sagalee Waaqayyoo yeroo nu tuqu maalitti dubbateen? Maatii keessatti maalidha beektus hin kennu. Maatii naafa godhu maalini of tuulummaa. Argitanii? Amala abbaa manaa isa mana jedhu irratti rarra'u. Akka namicha kana irratti amalli namicha kanaa qabeenya isaa ture rakkoon isaa qabeenya isaa. Yaaloo itti dhaqqabu. Xiyyaaqaa hundi mallas kana sirreessi. Innaa mana keenya keessatti akka abbaa manaatti waan mana jedhu waan mana diigu. Waan mana raasu baatee deema. Haati manaa yerootti dubbattu ijoolleen afaan garaagaraatiin bifa baatee sitti dubbattu yoo guddatte malee hin dhagahu lakkisa hojja. Lakkisa hoo. Akka namicha kana fuula gurraacheffatee achi gargara. Haati manaa amala ishee irratti rarra'ee jiru. Abbaan manaa ishee haati ijoolleen ishee irratti deebi'anii itti dubbatan. Yoo itti dubbatu qabu hin utaala. Inni nu utaala. Sooransicha kana maaltu ta'e beektusi? Sooransichi kuni Yesuus Kiristoos namicha kana fayyisuudhaaf deebii isaa kennuuf jedhee maal godhe? Maal godhe? Dhaqeetu isa gaaffii bara dheeraatti ta'e isa dhiphisu dhaqee tuqe qabeenya isaa. Qabeenyi namicha kanaa amala isaa ture iddoo dadhabbii isaa ture. Maalidha beektusi? Fuula gurraacheffate qajeele. Lubni yeroo bultii godhu taa'anii mari'achuu mana bultii keessatti mana kan jedhu amala akka tuqamu hin barbaadne jechuudha. Abbaa manaa amala akka tuqamu hin barbaadu, haati manaa amala akka kana malee fayyii taare of tuulummaa hippookiraasii of tuulummaa. Mijij amalichatti manni yeroo hundaa jeeqamu. Waajjira keessatti akkam guddanne kan godhu maali? Ijoollee Waaqayyooti. Kiristaanumatu lafa hojiitti burraa garrayyuu caala. Dhiisi kana yeroodhaan hojii gali. Hojii kee yeroodhaan hojjedhuuti fidi.
iddoo mataa sootoo qabu taana. Namoota mataa mijit ibaammaa wajjin mijit. Barataan taa'ee qorat. Barataan taa'ee qoratudha. Warri isaa baansaa warri kubbaa jireenya isaaf jiraatu. Nama biraaf jiraatu. Taa'ee xiqqoo talaa taa'ee qo'an qaba. Buddeen ni nyaatamu. Akaayii ni nyaatamu. Fuula gurraachifate. Yesuus Kiristoos sammuu kee baruudhaaf nama guddaa si gochuu. Karaa dhagee barbaadee karaa finankee obboleessa qofaa kutuutu. Yoo dhabaa sana fiite mujit sumaan fudhatee deema. Namichi iddoo dhibee isaa itti qabeenyaan akka waanti kenname waan hundaa biizinasii yeroo tokko kusitti cufamu. Hojii hojjettee hojii jalqabdee sitti cufamu. Maal jechuun isaati waaqayyo tokko yoo dhibaa'ummaadhaan kasaatti ta'e gammaddii hojjedhu jechuu isaati. Sagalee waaqayyooti banu yookiin immoo no kun iddoo deemiti just move iddoo biraa deemee hojjedhu jechuu isaati. Allatti bakka asumatti malee asuma malee hin gadhiisu. Socho'aa yaadde achi miijichi. Lafa iddoo biraatti immoo waaqayyo si barbaada ta'a yookiin iddoo guddaatti si barbaada. Aarsaa kaffalan malee hin jiru gara gadiitti sagalee gara yaadu biraan. Sochii barbaadamu waaqayyo. Asitti immoo gadhiisi iddoo biraa deemu. Miijeechi. Ishuma gaafa duraan namichi qabeenya isaa sana qabaatu. Miijeechi Yesuus Kiristoos dhaqiini jennaan. Milakkiin ta'u. Bishaan kun milakkiin. Biizinasii kasaatee taa'ee dabaa. Waan guddaa. Waaqa sitti dubbatu yookiin inni booftee irra deebi'ee hojjedhu yookiin immoo waaqayyo iddoo guddaatti lafa guddaa si qopheesseera ati mucaa waaqayyooti. Isa tufiitii isa gargarraa baradhuuti isa sanatti jira. Waaqayyo si qopheessetti socho'u. Nama jirtu keessatti waajjira jirtu keessatti kuusamaa jirta. Amala si qabate mijeettee qabachuudha. Yookiin of sirreessi guddan yookiin immoo iddoo sana gadhiisi iddoo biraa waaqayyo waan guddaa sii kaa'e. Saba isaatiin waaqayyo waan guddaa qaba galanni waaqayyo fata. Amala Yesuus gadhiise dhiyaa gadhiif. Ollaa wajjin hiriyaa wajjin kan wal nu nyaachisu. Namtoo tokko maal jira beektu sin carraa kooti. Carraa kooti. Namni nan jaallatu. Fuula nama waan sirra jiru jira ka. Waan narra jiru jira ka. Waa baannee deemna ka. Dhiisi kan achittis nu wari'u achittis. Ollaa asis yoo galle namni nu wari'a. Achis yoo galle nutti bu'a. Isa iddoo hundaatti nama wajjin walitti nu buusu miijiit jennee waan qabanne jirra. Hirmii tokko haraamuu tokko waan gadhee. Namichi kun maal godhi miijiit jedhee qabate. Ati nama guddattu obboleetti. Ijoollee keenyaa dargaggoota keenyaa waan isaan fakkaatan sila yeroo dhaabatanii faarfatanii. Deddiqqinaachuu goonutune kissi yommuu lagarnu bakka argitanii ijoolleen keenya kun murteerumaas guuteeroo kana nuufi. Yoo waaqayyo keenyaa malee hojjettiin isaan laatu godha daa'ima kana nu harkafu. Argitanii dinqiidhaan saraawit tallaaq saraawit. Ijoolleen sila dhaabatanii faarfattan dargaggoonni kun humni isaanii guute. Kan durbaas kan dhiiraas humni isaanii guutu utaaluun kaanii asumaa kaaniitu isa barbaadu. Humna sana barbaada waaqayyo akkasitti humna namaa hin achiisu. Nu wajjin jiran waaqayyo humna jira.
dargaggeessa duwwaa miti bara. Namichi suni soorechi suni qabeenya. Isin immoo humnaa sila yeroo faarfattan akka isin irraa bareedu. Obboleessi koo yeroo dhaabatanii immoo beeksisa himan akka irraa bareedu. Lubni qeesii lubni siisaa dhaabatanii akka isin irraa bareedu geessi. Akkam nurraa bareeda seetu akkam yeroo teessan akkam nurraa bareeda. Namni hundinuu Waaqayyo waan ishee hidhachiise qaba. Namni duwwaan as keessa jiru galanni Waaqayyo haa ta'u. Garuu akkuma namicha sanaa hidhanneeru. Hin dubbatamne malee waa'ee keenyatti ijoollee dargaggoo kana kaasee. Egaa wanti itti gaggamnee akka chiniinne nu godhu. Abbaan wangeelaas keessa jiraachuu mala iddoo garaa biraatiin dhufee dubbii Waaqayyoo kan dhaggeeffatu. Dur Waaqayyoon kan tajaajilaa turte. Mana Waaqayyootiin maaltu si baase abbee? Mitiin isheetiin gadis. Fuula isaa gurra kana dhiis jedhe Yesuus. Waan si hafa abbee. Maaltu nu hafana? Waan mana keenya jeequ maayin? Dargaggoo maayin akkasiin hojiin hojjanne kan isin godhu. Kan akkasiin hojiin uummanne kan isin godhu. Maayin amalli si wajjin deemaa jiru maali? Rakkoo yeroo dubbannu qabnuun malee iddoo dhufnee beekna. Namni tarii na beekee jiru mas ta'e jiraachuu. Guyyaatti sa'aatii 6 deddeebi'een barate. Baraje namoonni naannoo koo irra turtan umuriidhaan baay'een isaa akkasi. Iddoo biraa immoo yoo deemtan kan sa'aatii 12 deeman jiru. Guyyaa 2 kan deemanii baratanii guyyaa kana keessatti bara keenya bara umurii keenya kana. Angaruu sa'aatii 6 deemee nama kutaa 8tti barate. Sa'aatii kutaa 7-8 jechuudha. Ganama sa'aatii 3 achi deema, ganama sa'aatii 3 as deema jechuudha. Kanaafuu waan isinitti dubbanne ijoollee keenya dargaggoota keenyatti isinan wayyaa gaarii qabdu, isin uffata gaarii qabdu, caammaan keessan bareedaa maaliyyuu haa ta'u waan inni hojjettanii bitattu baran keenyaa basma hundaanu hin beektan isin waan erbee kana iddoo kan jaallatanii akkam goona ijoollee namaa hin beekan isa kanamma warri naannoo keenya jiran beeku. Untaan asitti asirra akkatti erbeedhamu. Asiniin erbattu, asiniin erbattu. Asiniin erbattu, asiniin erbattu. Caammaan hin yaadatu. Kana baratteetu immoo halkan immoo akkamitti bullaa bishaan keessa miilla keenya kaawwannee namoonni umurii keenya keessa jettan kana beektu. Bishaan keessa akkarraa kan nama hunda darba miti nama 2-3 darba yuunivarsiitii amma. Ina umma harra ijoollee waan hundaa gaarii rakkinni waan hundaa miti soorii nama naa godha waan hundaa otoo taane warra jirtanii waan hundaa gaarii. Ina ummaanii kan nu faana deemtu. Amala akkasii mucuuc jettee itti qabachuun qabdu. Maalidha akka sooressa sanaa kan nu faana jiru Yesuus Kiristoos akka nun tuqne akka nun gargaarre maalidha kan nu faana deemaa jiru obboloota. Maalidha kanii gadi nu qabaa jiru gaaffiin keenya akkatti fufu kan godhu. Innis booda namicha warri sadaffaa irratti garoonni tokko maal jedhu garoonni warri Yesuus wajjin turan maal jedhu nama qabeenya qabuufi qabeenya iyyumatu mootummaa waaqatti nama galcha jechuu miti. Namichi kun qabeenya isaatti amanatee qabeenya ammaa yoo ta'e Abrahaam fa'aa abbaan keenya abbaa qabeenyaati. Iyyoomaa jechuu miti. Garuu yeroo Yesuus Kiristoos itti dubbatu Yesuus irra qabeenya isaatti amanate. Nama baay'atu amala akkasii keessatti humti qabeenya taayitaan qabeenya humna qabaachuun namni horii dhabee humna qabeenyitu natti dubbata jedhee boksiidhaan ishee uleedhaan isheen tumaa kan jedhu akka abbaa qabeenyaa sana jechuudha. Irree isaatti amanate. Namni immoo qabeenya toon qabaatiin fira qabu obboloota bukkoo isaatii naannoo eenyutu natti dubbata isheen eenyaa isheen natti dubbata mataa isheen lafa buusa yoo kuffise yoo namni natti dhufe isaan sunnaa jiru kan jedhu ittuma abbaa sanaati. Amanachuudha malee waa'ee qabeenyaa miti jechuudha. Waaqayyo akka warra kan nu barbaadu. Namichi Yesuus Kiristoos gaafa hiriidhaan otoo Yesuus itti amaneera ta'e isatti amanata. Yesuus itti amanata. Garuu Yesuus irra eenyu itti amanee qabeenyicha itti amane. Argitanii qabeenya sana itti amane.
firat tamanachu qabeenya tamanachu taayitaa tamanachu arra waaqayyo bakka si kennera taana namni qabeenyas qabda taana namni unqam borna nuuni balatti namicha tu farda bitatee ni gaa farda oofu jalqabe jennaan biyyi lafaa kanuma farda oofete dacha nagaatti jennaan gaafa xiqqoo ture fardi duuti dacha dachaani ataayitaa isaa qaban qabeenya isaa qaban humna isaa qaban fira isaa qaban asuma deemu otoo dhawwaalamin duudinlee yoo ta'e maal jedhu waan dhageessu garuu asumatti nu agarsiisa waaqayyoon sodaan namichi sun nama miidhu ture nama ajjeesu ture asumatti deebisa waaqayyo sabni waaqayyoo wanti guddaa waaqayyo waan nu dhibbisu duraan barbaada iddoo dadhabbii keenya akka isaan nu barbaada yeroo inni nutti dubbatu amane yaa gooftaa amma dadhabbii qaba hoodhu nagarraa yoonni isa nu hojjeta dhibbatti kaasin lakaa of kennuu barbaada kana booda maal jedhe sagalee misiraachuu dhagaa akka jedhe dinqiidhaan abdii qabnaan sagalee waaqayyo ba'aa namatti gaa otoo hin taane ba'aa namarraa fuudha galanni isaa baate akkas jedhe Yesus gadda namichaa yommuu hubate warra qabeenya qabaniin mootummaa waaqayyotti galuuni attam rakkisaadha. Sooressi tokko mootummaa waaqayyotti galuudha. Gaalli qaban ilmoo keessa ba'utu salphata jedhe. Warri kana nagaan immoo egaa eenyutu fayyuu danda'a ree jennaan akka jedhe. Inni immoo namaaf kan hin danda'amne waaqayyoof hin danda'ama. Meeqa keessa walitti kutaa waaqayyoo galateeffadha. Amala sabana keenya dhiyaatu imaamummaa sagali luqunnamsaatu surraa san furaa amala sa surraa nurraa fuudha. Waan qabne sana akka hin gadhiifne kan nu godhe Yesus Kiristoosiif hin danda'ama. Nurraa kuta waaqayyo nurraa buqisa waaqayyo warri abdii dhabdan jirtu Ira hin danda'ama maqaa keessan gashaati har'a guyyaan kan keessan Ira waaqayyo namni waan danda'u amma fixutti eega eeyyata iddoo baay'ee geessite mana qorichaa iddoo baay'ee dhaqxe guddachuudhaaf yaalii guddaa goote mana keenya irrachuudhaaf jaarsi meeqa ba'ee raajiin meeqa dhufee kadhatee lubni meeqa dhufee paastariin meeqa dhufee abbaan wangeelaa meeqa dhufee kan nu gorse kan dadhabame caabiirra kan geessan har'a waaqayyo sagalee isiniif qaba. Guyyaan kun kan keessani kana booda naman ta'u kana booda abdiin qabu kana booda hin jiraatu kana booda lafa hirraa koo hin ga'u kana booda dibanni sagalee waaqayyo natti hin dhufu kana booda ani waldaa dhabeera kana booda maatiin koo dhiigameera kana booda ijoolleen koo na harkaa ba'aniiru kana booda abbaan manaa koo na harkaa ba'eera haati manaa koo na harkaa baateetti hojiin koo na harkaa ba'eera jiraachuun koo na harkaa ba'eera waan hundaa godhee yaaleera waan hundaa godhee yaaleera iddoo kanatti gaa har'a guyyaan kan keeti kuni gaa har'a carraa waaqayyo hojjechuu jalqabudha. Haleluuyaa ameen. Galanni waaqayyo haa ta'u iddootti dinqii waaqayyo hojii jalqabudha. Hamma finnutti uunuu hin dandeenya. Inni kan narra akkatee funyootti fiiga. Funyoo miti Yesuusin dhahiku. Ameen. Biyyaa ba'utti fiiga. Maal ta'utti fiiga. Har'a warri fiixeerra geessan jirtu. Fiixeerra kan geessan. Fiixeerra
dhumashe akka jedha sagalee Waaqayyoo. Namaaf kan hin danda'amne Waaqayyoof hin danda'ama. Har'anatu hojii jalqaba jedha Waaqayyo. Har'anatu hojii jalqaba. Isa kan sirriitti wadhaame. Waa! Akkamiin hojjolaa? Obboleessa. Caabiin waan keessa jirti miti. Hunduu waan isaa qaba. Abdii kutachuu isa dhumaa. Isa dhumaa maal egaa? Kiristaana taanaan dubbii Waaqayyooti taanaan hin amannata. Nuyi kiristaanota. Kanaaf Waaqayyoon jaallannaa dhufu. Caabii nagarta. Baduu kooti. Humna too qabu. Sirna gargaaruu qabu. Abbaan gargaaruu qabu. Obboleessa gargaaruu qabu. Mana qorichaa dhaqeera. Falanaan taane. Du'a eeggachaa jira. Du'a nama eeggachaa jira. Ani sagalee ergaa abdiin fidee dhufeera. Iddoon kuni itti dubbadhu kanaan jedhe Waaqayyo sagalee kana. Ilaa iddoo har'a warra fixate har'an jalqaba hojii jedhe. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Kana booda kan kooti hin argita jedhe Waaqayyo galanni isaaf haa ta'u. Haleluuyaa. Maatiin fiixee irra ga'e har'aa kaasee Waaqayyo hojii jalqaba. Hojii dhabdee olii gadi kan fiigdu har'aa jalqabee Waaqayyo hojii jalqaba. Du'aaf kan teessu qorichi kan si dadhabe hin duutu. Har'a Waaqayyo hojii jalqaba. Namaaf kan hin danda'amne Waaqayyoof hin danda'ama. Haleluuyaa. Gaalli lilmoo keessa qawwaa lilmoo keessa bahuu dandeessi yennaan hin dandeessine Yesuus. Maaliif? Ija Yesuus ittiin arguuf bal'inni Yesuus ittiin laalu kan nu ittiin laallu adda adda nuuf hin danda'amu. Yesuus garuu maal jedhe? Hin danda'ama. Haleluuyaa. Jireenya akka qawwaa lilmoo kan sitti mul'ate. Tajaajilli kan akka qawwaa lilmoo sitti mul'ate. Barumsi akka qawwaa lilmoo kan sitti mul'ate. Hojiin akka qawwaa lilmoo kan sitti mul'ate. Jireenya akka qawwaa lilmoo sitti mul'ate. Mana keetti immoo akka qawwaa lilmoo kan dhufe. Guddachuun waajjira keessatti kan akka qawwaa lilmoo sitti mul'ate. Warri gabaarra nagaddan, warri naggaadonni ballachuun qabeenya barachuun akka qawwaa lilmoo kallattii adda addaan kan isinitti dhiphate. Qawwaa lilmoo keessa gaalli darbuun hin danda'amaafi. Eeyyeenoo. Waaqayyoof kan dadhabamu hin jiru. Qawwaa lilmoo keessa hin dabarsa. Nan darba. Haleluuyaa. Baroottan koo darban keessa seenaan sila isinii jalqabe kaasee qawwaa lilmoo keessa dabarsee asiin kan nage. Du'a kan na oolche, salphina kan na oolche, kufaatii kan na oolche, kan na jiraachise. Qawwaa lilmoo keessa inni dabarse Waaqni Israa'el inni na dabarse. Inni mana koo, qe'ee koo, hojii koo, jiruu koo, bara koo dabarse. Ammas bara koo hafan hin dabarsa. Haleluuyaa. Haleluuyaa. Dargaggoonni gammadaa, daa'imman gammadaa, ijoolleen gammadaa, dhumarra kan jirtan gammadaa. Har'aa kaasee Waaqayyo iddoo ati geesse sanaa kaasee isa hojii jalqaba. Haleluuyaa. Sagalee Waaqayyooti kun. Inni dinqiidha. Waaqayyo dinqiidha galanni isaaf haa ta'u. ዛሬ እንዴት አይነት ቀን ነው! እንዴት ያለ ነው! ፋርፈና እንደ ጉገራጎፍ ሰሙ ጎባ ፋርፈተ መለጌስ ከዚህ እና ፋርፈና ተቆ ወኒ ገለታው ገ እንዴት ፋፋና ማሪፋ ጉያ ከሚት በበገስ ተከቸ ይሽመተ እንዴት ያለው የድንቅን ቀን የድንቅ ቀን ነው! እንዴት ያለ የድንቅ ቀን ነው! እንዴት ያለው ብሩክ ቀን ብሩክ ቀን ብሩክ ቀን ነው! እንዴት ያለው ጉያ
irratti seenaa haaraan jalqabe. Haleluuyaa. Seenaan dhufe kana mooran hojjetu. Haleluuyaa. Galanni isaaf haa ta'u. Ndeddeeqan. Umarratti Phexros maal jedhee gooftaa kee keenya mana keenya dhiifnee nuu si duukaa buuneerra jedhe Phexros. Jennaan maal jedhe gooftaa Yesuusi? Ilaali warri anaaf jettanii gatii kaffaltan warri mana isaanii dhiisan warri qe'ee isaanii dhiisan warra haadha manaa isaanii dhiisan akka ta'e maal ta'e beektu waan nama dubbatu dhaggeeffadhaa kana seerumaatti dubbatennaaf akka ta'e warri anaaf jedhanii haadha manaa isaanii dhiisan ijoollee isaanii dhiisan haroo baay'ee qajeelfachuu miti karaa adda addaati waan hundumaa dhiisanii warri na dursan jedhe hin kassaranii jireenya lafaa irratti ana baay'ee hin eebbifamu jedhe. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Jireenya bara baraas immoo hin qabaatu. Namoonni tokko maal jedhu sin beektu? Namoonni tokko ani Waaqayyoof jedhee hidhame, ani maaliif jedhee hidhame, isaaf jedhee garafame, isaaf jedhee ari'atame, isaaf jedhee akkas ta'e siin galle malee deebi'ee dubbisu. Uummanni waan jiru dubbisu beeksisni itti dhaggeeffatu. Waan si eeggatu hin beektu abbe. Dhaggeeffadhaame. Sanumaati. Phexros yommus kunoo nuqee keenya dhiifnee si duukaa buuneerra akkuma warra irraa gara akkuma keenya jedhu. Qe'ee keenya dhiifneerra Yesuus immoo gadi fageessee maal beektu? Yesuus immoo dhugumaan isinitti hima. Namni jedhu hundinuu mana haadha manaa yookiis obboloota yookiis abbaa faadha yookiis ijoollee sababa mootummaa Waaqayyootiif jedhee dhiise bara jireenya isaatti dachaa baay'ee caalchisee in argata. Arga wajjin kutaame Waaqayyoo. Mana kana ijaaruu akka keessatti argita. Argiteessummaan eeggata. Kiisi keessan duwwaa biraati ijaaramne. Mee akka keessatti argita. Alqabbaani. Waaqayyo sinaa eebbis qeesii sila dhugaa sinii baa ture. Itti dabalaa. Haadha isaa abbaa isaa daa'ima sana waa'ee qarshii nuun kaafne qarshiin maayinee waan xinno. Anaaf jedhee kan aarsaa kaffaluu jedhe. Dachaa baay'ee caalchisee hin argata. Ameen. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Ameen. Warri sirna barreessitan warri barreessaa jirtan dargaggoonni sirmaadha. Dargaggoonni sirmaadha. Hin argita. Hin kasaaru namni Waaqayyo. Adeet immoo gara baay'ee isaaf dhama'een isaaf rakkadheen kunoo goodaatti gagatame kan jettu hin gatamtu. Dubbii Waaqayyooti. Haleluuyaa. Hin gatamtu. Guyyaan dhufa. Yeroo dhufa galanni isaaf haa ta'u. Hin gatamtu hin kaata. Haleluuyaa. Ameen. Namni Waaqayyoo tajaajile. Namni sababa Yesuusitti waa dhufe isa argate. Dachaa baay'ee guyyaa isaan beektu. Tuffatamtu fakkaattu illee mana Waaqayyoo keessa tajaajila turte irraanfatamte fakkaattu illee Waaqayyo dachaadhaan si eebbisa. Jireenya bara baraatiin nu gaha. Kanaaf abdii qabna. Haleluuyaa. Abdiidhaan gara keenyaatti deebina. Beekaa dhaaba dhabee Waaqayyoon galateeffanna. Beekaa dhaaba nu kadhata.